yaa waaqayyooti buna kanas buna nagaa naa godhe miidhagdii takkas narraa qabe amma mooyyee kana silaa dhageechee asuma giddee dhufti na sukkuma malee suuta sukkuma silaa ofirraa dadhabe ijibbaadha miidhagdiisa ila miqqanyaa kiyya takkuma hixaana kanaa narraa aarse narraa ari narraa xarage mana keessisaayi naa galchi falfaltuu mortuu narraa qabi haata bayyii haati caffee haati shii narrumaa balleessi waa hundumaa bunni kiyyas dafaa jira ammaa suuta lafa godhan malee miidhagdiisa ofirraa dadhabe duru ofirruma akkanumatti shaggaa ta'e dafaa mee qosattii kanaayyuu nun nyaadha dafee tooyi miidhagdiisan immoo hoggasuu dhufti yaa waaqayyo kaati gabataa kana gabataa sisaayii kan milkii kan nagaa naaf godhe nadhittiin akkas deemtu san immoo ati narraa qabi kottee ishii narraa cabsi haata bayyii kottuma fi cabsi caccabsituma malmashii teechisi akkanatti dhufu ammaa dhufti immoo akkadhee wajjin gosh ijoollee xiyya kan barumsaaf jedhanii biyya garagaraa deemanis ati barumsa isaanii maali akkana laa qofa bari kun hin dubbatanii jala akkam fayyuma jirtu garanuma taa'i jirtu akkam nagaattu jirta naguma gaarii fayyaa naggaa baga jiraattan gaabulli farran nu fila maali silaa abooluma dhageecha yaa kusadaffa silaa maalin godharee ani haajaa biraati kan nufe jedhi amma ishi kinoo haati bultee takkallee homaa bakka ishiin illee naaga balbalallee nama jalaan banan giifti ta'u nama jibbu yoo qorsii tana qabi kaayaa'u qorsii tana mana afaan godhachaa jira mee hodhu qabadhu har'an tolfanne biddeena biddeen tolfanne shumaa dhuftee jedhis ani biddeena sirraa liqeeffachuu dhufee yusila ayi mee akkanasumatti warra ada bulteen illee dhageenmeen nabeenu ayi har'a ijoolleen kiyyaa gabuu buluushii maaliin tolchituu fi akkana gadii nama na ittii takka miqqanyittii takka na qabdee na xamaddee maal waanuma ishii ta'u wallaal yaara kinoo amma simattan himadha hidhee tanani oggumaani buna danfisu malee homaa natti hin dhuftu konfassi dhabe haadha ta'u ani maata itti jedhee tarkaabaalan godha kunoo gisee haara maal jedhe si biratti akkasiin jedha anallee yoo kunoo gadi ba'u akkanumatti na hamatta kaayoo si biraa deeme maalan godha carraa turra na fidaan buna feerraa dhimma hin qabu maali kaa kunoo sadaffaarra dhufte dhugiitii quufayyuu bakka dhiisi quufa qoy sii guutaayyuu as keessa quufa dhiisi ammulan dhugee dhufe ani coggaarraan kiyyaa yoo na guba dhiisi mee hakimii dhaqee tassamuun kana coggaarra dhanaan jette dhiistumatu hin dhugu akka sabdummaa nagahee nan quufe dhugu bakka dhiisi argamu waan hin dhufeef illee hin arganne nan deema deemuu naa nan deema dhiisi hoodhu haadha ta'u buna jetteeree bakka naguma kaa maa baddera yaadan maala yaadaan badaasumatti Ara dhiisi bakka wanni dhabame haa dhabamu erga dhabdee dhiisi ta'umarra biddeen maalani kunoo xeefis shamateetuman tolcha sabuma sanii fi ijoolleen achitti tamaaru kiraa qabatanii tolcheen isaanii geecha akkana midhaan masoobitti kino ulchu hancifni kuni guddaadha homtuun jiru keecha
Maa rakkoon qabu bakka adiis. Mee bunuma kanallee dhugi ati homaan jettu qursii illee geechi kunoo. Nyaattee galtaa'e hunda guyyaa hunda. Akkasi jedhi. Bakka akka ergan qabaanne mee kan daakumallee ta'u xiqqoo naaqichi. Anan jedhu intala kunoo asii gadi warra abbaa fiqaadeessan argiteerta. Samooni kana argee hin beeku. Wish odoo gudii argite. Kaleecha kaa bishaan bu'uun deemaadha ta'u. Yoo daa'imman amma afaanuma nama qabachiisu. Kana kaa nama guddaas ta'anii dubbachuu shaggaa miti. Haadha ta'uu nama naa intalattiin dargaggeecha lama jidduudha harka qabatte. Ila kafanni asiin citaa surre asirraan akkanatti ba'e. Handhuurri mul'ata. Kan bara kanaan dubbatanii dhiisiraa jiru. Ani jechuudha takkittiin qabu sanu akkanatti kun maqaana nyaatitti laata jedheen saga obboleewwan hayi shamarran bara kana. Obboleewwan maal godhu kumaa gorsimee akkasanittuu malee. Maala gorsaan jira. Na irra ciisee irra dhaabbadheen gorraa waan takka irratti dhageenya. Ani hoo maqaa baduu mannaa karaa baduu wayyaa kan jibban nama dhaala jedhanii dhiisee. Aara dhiisee haadha tooyi. Dhiisimee haadha to'ate. Aaraa. Dhiisumati wayya. Kan bara kanaa dhiisuu. Ayi dhiisimee kan bara kanaa yoo dhiisa wayya abboo shamarran ganaa. Maali gubaa qabdamoo? Tee maalirra jirti? Tii abboo waan irra jirtuun beekan. Dhugimee hojiidha jettee na biraa deemte waa sallaatti na biraa galte qaata na biraa deemte hin beeku bakka waan ishiin irra jirtu hin beekan. Isee tokko buna minaamina naa bittee nifti akkam intala too hojii nagumaayee hojiin akka boon jedhan hunduu bareedan naan jedhe. Dhiisi kan durbaa namni durba qabu gubate barana gubate hincaa'e intalloon rabbaa Huseen asii gadii sunis kunno nan tamaara nan hojjedhatte warra biraa galtee ulfaan galtedhaan manatti amma warratti akkana ta'e amma kana fa'aa maal jedhaadha ta'e. Maal jennare kumti haadhiisuuf jenne malee maal jenna sila. Akkas ta'e dhugimee dhugi nyaatu kanas dhugimee dhugi silaa masoobiin duwwaadha sii dabaluunis. Rakkoo qabu quufee. Yaa qayyoo ati narraa dhaamsanii tuuta. Quufee bakka amma ka'ee tanan gala. Nan gala bakka erga homaan qaba. Galuu fiire? Nan gala homaan godhare. Ariin deemni taa'ee. Siyaa'oo waa qabaatte dheessi bira dhufee bakka. Ani maalan qabaa xiyyaafuu kunoo abbaan manaa kiyyallee akkuma argitu sanii inni kan ofii isaatiifuu manatti hin galu. Ufuma kiyyaafa shunkurtii kanas nagadee too akkuma argitu kaa biddeen oon gaafa argadhe biddeenan bita. Gaafa nabe mooyyuu akkasuma. Bakka deemu fiire kaaseere nan gala bakka deemi kanuma qursii kiyyas ni jala maalidhaan qabaa hiiki kennu kanuma dhufteetuma nama nyaatti quuftu niitii nyaatti jeenatti qabee nama beekamuna nyaadha afaan guuttatte nyaadhetuun beeku duwwan nyaadha sanuu watiidhaan qabu. Nyaatti Hoowa hariinumma biddeen naa liqeechi nafaana tolchitee ilaatu niitiin wazaala biqeetan hin beenne bara baraan hin sanummoo ani irraa qabeen tala warra ebenuu yoo jedhu dhugaa seete hin argitiin jiruu jireenya waddade kana hoo isheen kaalli keechetti kanum wajjinuu guggubadhe uffe ani buna xiyyara mana saniinuu buna ishee ofitti naqxeedde shumaafan qicee fixee maal nan jaalattanii yaa waaqayyo atillee haata abbayyii sitti olime eessi jirta meeniitii tana narraa hidhi har'aa akkanatti dhufne buna koo akkana jalaan dhunne siin jedhee sitti himnaani sirriiniitii daftee natti as ergita.